Mana yang gede? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وانا اتنفني اهو سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويعرفنا ان كابساوتا هي شكوتي تنو جين دي مجرى بريسا ولماي جمتا ولما هرغدا بلسى هي شيخ زاكر اقسم مس شيخ جمال هاجي امام مدرسة كابساوى بكما مجالا ودايتيغا ايرتو كابساوى تري اقسم مس بلسى هي شيخ محمد ابراهيم برسيساس اماماس حافظ القرانيس جرخان اوج جين ديما جرا هاتهو رشيد اسكا شوبيرا اما سكاس مخن وخن وخن كلاج ساجر خني سو بلي سخي عبد الرشيد دير دوارا ان لين بلي سخي سن جمال علي يدي ارغا وني تول لو يا رانتنا اوسو وني تول لي سنين من اكما بكمتي يرو ديرا داف من خينيا امانتانيس سبانيس غبرو ما تروني عادتما هاتهو ملي gabrumman saba carqoyte gama bilisummaatti citar kanfachu jiraachuun keenya ni beekama ammo gama amantaatiin dubbiin bokkuma duru jirti waala moolchinaan deeman jenneeti akka harree quraaniitti harree daahu ol keessan oofan jaaniitti ol keessan oofnu jennee usine waan irraanfannee isinitti hin fakkaatiin waan daganne isinitti hin fakkaatiin bineensi deengadda geetaachoo asaffaatii wajjiin akkasuma ammas enyu namichi badaan sun abbaa isaayyee faa wajjiin ulamaayii teenya kaan biyyaariyee kaan hiisisee kaan tumsiisee rakkoo adda addaa irra fidaa ture kaan maqaa hajjiitiin hawaasa keenya saamaa ture arras bakkuma san jira hin jijjiiramne guyyaa afachuu jira garuu haa ta'u malee guyyaa arraan tanaa maalifin guyyaa arraan tanaatti dabra osoo waa'ee guyyaa arraan tanaatti hin dabarre ummata majlisa jaaniin ka duriif nuti gaafa garii najisu laalaa inni arrabsaa turre نجيس الراولي اني غافا غري مجلس العلماء اني مجلس بالله اني عرب ساتوري يرو مسلا ركون جرتو سان كايستي ومن خن سلا مقا دافوني سان غد منيف وني سان في لمنيف اكو مت اسلاما امنت يامن اكن من منين امنت يامن دعواف برسيسوف فتواف حجينا مغيسوف اسلاما خدموف اكسم مس موتم ما في هواس يدو واسطا يدو غلطوف wanni isaan godhamaniif kana ta'uun beekamaadha haa ta'u malee garuu hojiin isaanii akkuma isin beeytanitti masgiida keessaa imaama ari'uu halqaa quraanaa tahfiiza cufsiisuu sheekotii biyyarraa ari'uu haaniisisuu basaasuu kun egaa beekamaadha waan hararra deebi'amee himamaatii miti kanumaan walqabatee hawaasni keenya hawaasni muslimaa culamaawonni manguddoonni hayyoonni walit dhufanii majlisni yoo nu fayyaduu baatellee nu dararuunsaa beekamaadha yoo hambaan abbaa isaayyee hambaan habaash yoo arrallee jiraate akka inni nu miidhu fuulduratti beekama waan juuf walit dhufanii abbaa keenya akka sheekh adam tuulaa sheekh musaa suwaalaa sheekotiin teenya gurguddoo walit dhufanii marihatanii marii irratti guyyaa kana murteessan wanni isaan murteessan maalifin dura gammachuutti himne ulamaayin teenya kana walit beellamatanii tana murteessuu deemanii jechuu dhageenyaan qeyroon teenya bakka jirtu walit baatee baabbilirraa akkasuma ammas hararirraa haramaayaarraa aawwadaayirraa iddoo adda addaatti walit dhufte fadisirraa majlisa godinaa sakandii takka keessatti waan sakandii illee ga'uu dhubanne majlisa godinaa toohannaa jala oolchitee ulfii biraa gubbaaritti qolloftee maal jennaan bahan oromootti saamsameera jettee akkasitti maxxansite jechuudha maaliif ulamaa teenya garaan madaawaa maaliif ulamaan teenya tanaa hiraaraa oolti je'anii osoo laaqana nyaatiin achi taa'anii haga ulamaan teenya gammadutti qoonqoollee nyaannu je'anii guyyaa guutuu marsaniin eegaa oolan jechuudha kana wanni gammachuun isin dhageessisu fedhu kana achumaan wanni ulamaan keenya dabarsan guyyaa boruu akka waliigalaatti guutuu oromiyaa yookiin itoophiyaa keessatti balaaleffannaan majlisaa
صلاة الجمعة رتوان كجيفة موف خطبة مبرو ركو مجلسا